Harar jechuudha yeroo dabran keessatti maal maalii wajjin walitti hidhata akka qabdu asirratti mee isin haa harkisiisu. Akkuma argaa jirtan kana jechuudha sirlaan zuum godhee kun isin agarsiisu dubbisuu dandeessanii haala kanaan arabiffaanis barreeffamee jira amaariffaan illee akkasumatti jechuudha. Haala kana fakkaatamee harar zorzori abaaboon haanaan fakkaa jettee dandeettii girgiddaarra jirti. Harar jirra akkasiiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi itu hordoftoota kan kabajamtoota maatii chaanala keenyaa hundi keessanu bakkuma jirtanitti egaa salaamtaan teenya toonni irraa buqqaatiin nageessin jechuudha egaa har'aan kanaan deebiin keessa jira. Eessa jirtaa jechuun keessan oolamnu egaa eessaan jira. Harar jirra akkasiiti. Ilaaltaniis harar kana fakkaatti. ሀረር የፍቅሮች ሀገር ሀረር የፍቅር ሀገር የምትባል እንግዲህ ትላለች፣ ደስ ትላለች። ያው ብቻ እንግዲህ እንደዚህ ነገር ነው። ሀረር የፍቅር ሀገር ነው የምትባልበት ምክንያት ምንድን ነው? እንግዲህ ሰዎች ናቸው እዚህ ያሉት። ሀረር የፍቅር ሀገር ነው የምትባልበት ምክንያት ምን እንደሆነ እስኪ ልንገራቸው፣ ታሪኩን ላጫውታቸው። አሁን ቀን ነው፣ ማታ አካባቢ እንግዲህ ማታ አካባቢ ጅቡን ከተመቸኝ ማሳያቸው ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ሀረር የፍቅር ሀገር የምትባልበት ምክንያት እንግዲህ እንኳን ሰው ከጅቦችም ጋር ተስማምታ ነው የምትኖረው። ስለዚህ ነው ተስማምታ ከጅቦች ጋር ትኖራለች። ለዛ ነውና የሀረር የፍቅር ሀገር የምትባልበት ማለት ነው። እንግዲህ አንዱን ዞር አድርጌ እንዲህ ሲያሳያችሁ ምንድነው እንግዲህ ከተማይቱ ችን ትመስላለች። እቺ ደግሞ በእንደዚህ አይነት መግቢያ ጆጎል ነው። ጆጎል ሀረር ሁላሸን አከቀብዱ ነሞተ ሜቃቱ ዲካ ሁላቴ ሁላሌ ሻንቀብዲ ሻወር ኸይሳ ሁላሌ ሸነን ኸይሳ ሻወር ሱላት አካ akkuma argaa jirtan naannoo kiyya kanatti argamti jechuudha. Seenaan hulaa shaawar noo kana fakkaatti jechuudha. Shaawar noo kana seenaa jirra. UNESCO bakkoota aadaa fi seenaa turizimii itti hirmaatan. Harar jechuudha yeroo dabran keessatti maal maalii wajjin walitti hidhata akka qabdu asirratti mee isin haa harkisiisu. Yemen birtaa argaa jirtanii Yemen wajjin mookaa wajjin adan mookaa wajjin zaayilaa wajjin Harar coffee of trading of royalty karaa bunaa akka turtee fi harar achirraa harargeedhaan zaayilaa maal wajjin zaayilaadhaa wajjin haala kanaan daldala garbaa gaggeessaa akka turan qortoonni bara durii ni himan jechuudha. Maaliif ni asirratti daldalli kunis asirraa wanta takka gaggeeffamaa ture. Harargee keessaan gubee akkanatti maalitti adanitti kagalaa ture. Yemen adanii wajjin walitti dhufeenya akka qaban ni himama jechuudha. Akka qorannoon argisiisutti jechuudha. Gara jalaa kanatti eenyu wajjin walitti dhufanii deemanii daldala isaanii karaa Yemenii jechuudha. Aadaaleen namoonni waan kana dalaganillee duriif jechuudha. Namoota karaa gartee baharraa dhufan Yemenoota ammas turkoota akka ta'an seenaaleen tokko ni argisiisa jechuudha. Kana fakkaata ilaal das waan jiru. Asirratti baasii itti aansuudhaan mee asitti waa isin harkisiisme. Kuni aadaa Harargee keessatti waan beekamaati. Safii jedhamti. Safii haala kanaan tolchaniitii bareechanii jechuudha. Akkanatti asirra kaan keessattuu aadaa duudhaa Harargee keessatti aadaalee Harargee keessatti hedduu takka bareedaadha. Maaliif akka ta'e tasyaa sadii kan sadii turte. እንግዲህ በጣም ታሪካዊ ነገር በጣም በግድግዳ ላይ akkuma argitanii jechuudha. Girgiddaa irratti barreeffamee jira akka seenaatti jechuudha. Seenaadhaaf wantoota barbaachisan keessattuu Harar maaliin beekamti? Amantiidhaan beekamtidha.
amantiilee muslimaatiin musliimoota baay'inaan kan jiraatan jechuudha as keessa Hararii fi Hararii yookaan Hadariinis gabaabdumatti akkana qarsoota kanarraa jechuudha waan hedduudha barattan jedhee yaada. Asitti jechuudha saboota hedduutu as keessatti wal makatee jiraataa jira. Saba hunda barbaadde sabaaf sablammoonni Itoophiyaa beekataa jechuudha 85 ol Harar keessan jiraatan jedhamu. በግድግዳ ላይ እንግዲህ በእንደዚህ አይነት እስኪ አንዱ ይሄ መጅሊስ ምናምን የሚባለው በአረቢያ መጅሊስ ጃማ መጅሊስ jechuudha. Majlis irra taa'anii dur akkanatti jechuudha. Quraana ijoollee akka qaraasanii jechuudha. Akkuma harkaa jirtan kan harkaa jirtan jedhee yaada. Jaa Arabiffaan warra kuma bakka ta'e garuu Arabiffaan ati asirratti barraa'ee jira. Barruunis akkanatti haala kana jechuudha. Abdullah. Wantoota adda addaatu jira jechuudha baay'ee. Kanatti haala kana fakkaata. Kuni maal sheekh Umar ibn al-Khatib Qura'aan geejjaa akkuma harkaa jirtan kana jechuudha sirnaaf zuum godhee kun isin agarsiisu dubbisuu dandeessanii haala kanaan Arabiffaanis barreeffamee jira Amaariffaan illee akkasumatti jechuudha haala kana fakkaatamee Harar zoor jechaa isin kana biratti jechuudha abaaboo yeroo gartee birraan baree yookaan birraan baree jechuudha abaaboon haanaan fakkaa jettee dandeettii girgiddaarra jirti. Harkaa jirtan jechuudha. Kuni girgiddaadha. Tasiin jirre abaaboonis gosa adda addaa jira akkasumatti haala kanaan waa qirsaa waa mana keessan seenaa bakka haala kana jechuudha. Nuti biyya namaa keessa deemnee wanti jechuu malee biyya keenya keessatti maal akka hojjetamaa jiru dandeenye bidaara irratti argamu girgiddaa irratti akkamitti wanni kan abaaboon bareedaan haala kana hojjetu. Saagirsi akkana duubatti harkaa jirtan kan inni haala biratti haala kanaan akka hojjennu beekanii adda jechuudha. Iskaayanii jiran. Akkuma harkaa jirtanitti aawu badiriyaa muka wanni kun qirsaa itti fakkaatin waan birooyin itti fakkaatin muka dhaabbatu miti qirsaadha aawu badiriyaa qoyita hulaa shanan keessaa takkittiin tana fakkaatti guna kan laalee Harar haala kanaan akka bareetti badir mooyi asar mai itti maal akka ta'e yeroo asirratti hinaafummaan jira. Badison bakka jirru kuni bakka seenaati. Bakka seenaa ogguun ja'oo kuni gubbaa kanatti akkuma harkaa jirtan jechuudha Harar keessa jirra. Harar bakka seenaa hedduu qaba keessaa tokko. Muni nuti jala jirru maali? Odaadha. Odaan akkuma beektanitti caayaa fi wantoota adda addaatiif gaariidha jennee kana biratti harkaa jirtan qubbii yookaan bakka kanatti asirratti alaamaa yeroo barreeffameen barreeffamee nutti fakkaatee afaan Harariitiin afaan Harariidhaan beeku garuu immoo asirratti akka harkaa jirtanitti faallaa keessatti harkaa jirtan jechuudha nutti fakkaatee maali namoota dur abaasuur jedhanii qubbiidha moo maali wanni kurree qubbii isaaniiti maaltu as jala gaggeeffamee odaadha wanni kuni kan harkaa jiru asitti immoo maali dhaabdoo guddoon harkaa jira bikkatti cilee irra faatan maali isiin tuni lafaan kaatu isiin tuni lafaan kaatu jechuun kiyya akkuma dhaabbattee jirti maali irra godhan duba cilee tan asitti bakka tana dhaabduu tana jechuudha. Sandalaa waaltaa harkaa jirtanitti dhagaaleen kun ilaalee qirsaa addaati maaliif akka ta'e garuu namootaan gurguddaa arguu hin dandeenye asirraa dhaabdoo ajaa'ibaa jira asitti irratti gurguraaltan ammoo qubbii jira kun immoo akka waan niu badsoor yeroo mawlidii jira asitti walitti qabanii ta'e walitti qaban dibbeedha waan achitti harkaa jira nolaan maaliif akka ture nolaan dibbeelee akkasitti akka haalatti dibbeen dhaamtu harka namaati suni tarraa olii sun jechuudha harka namaati tarraa olii sunoo maali akkanatti gubbaa gararra sunu wanni xiqqishoon mataa gubbaa yeroo imaamata jechuu barbaadaniiti imaamata haala kanaanii asitti walitti qabamanii garuu immoo namoonni tokko amantiin gaa namoonni akkumatti amanetti miree amantiin waa hedduudha as keessa ilaali qubbiin tuni gubbaarraa eegaltanii gukkas gallaaltanii maal fakkaatti jalatti ulaa qabdi as keessa oduu maaltu jira nama seena as keessa banaadha isin keessa kun ulfi godheeti nama takka ni tabbaqa asitti ni eegan jechuudha ni eega eegeeti maallaqa kannaniif bikka tan eegeeti maallaqa kannaniif har'aan tan hin jiru jechuudha
ገለማባ ማታ ይጠብቃል፣ ጧት ይወጣል። እንደዛ እያልክኝ ነው አይደል? ስለዚህ አሁን እሱ እዚህ ውስጥ ነው የምኖረው ወይስ ይሄንን ገብቶ ይገባል? እቃዎች እዚህ ውስጥ የሚተኛበት ነው። ኦኬ፣ እዚህ ላይ ነው የሚያድረው። ስለዚህ አሁን ይሄ ነገር በጣም ደስ የሚል ነገር ያው ግን እንደምታዩት በጣም አርቲፊሻል ሳር በቃ ለመዝናናትም አንዳንድ ጊዜ ደግሞ አሪፍ ፎቶ ምናምን ለማነሳት ማለት ነው። ስለዚህ እሱን ነውና በጣም ሀረር እንግዲህ እንደሚታወቅ በጣም ብዙ ታሪካዊ ነገሮች አሏት። ይሄ ነገር ዋርካ ነው የሚባለው። ዋርካ ስር እንዲህ እንደምታዩ ቁቢ ወይ ደግሞ ቁቢ ማለት ለመስታወሻ ለአንድ ሰው መስታወሻ የተሰራች ወይ ደግሞ ድሮ በጦርነት ወቅት መቃብር ነበረች። ቀብሩን አንስቶት ቀብሩ ምናምን ነበር። ስለዚህ ቁብ የተደረገ የሀረር አንደኛ ቁርአን ያስቀራው ምናምን ነው። ይሄ ሰውዬ እሺ፣ እዚህ ላይ እንደተረዳሁት ይሄ ቁብ የሀረርን ለመጀመሪያ ጊዜ ቁርአን ያስቀራ ወይ ደግሞ አላህ ይለምናሉ እዚህ ቁጭ ብለው ሰንደል ያቄስ ቡና እንትን እያሉ ከዛ አላህ ይለምናሉ። ኦኬ፣ አላህን ይለምናሉ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ይመስላል። በጣም የሚገርም እዛ ላይ ይኸውልህ አጠቃላይ ቅርጻ ቅርጻችሁ ናቸው። እስኪስ እዚህ ላይ ደግሞ ቅል ወይ ደግሞ ውሃ ስትሞት ወይ ደግሞ መብራት አሁን ለሊት ስትመጡ በጣም ደስ ትላለች። ብቻ እንደዛ ነገር ነው። መብራት እንግዲህ እንደዚህ አይነት ደስ ትላለች። እስኪ ወደዚህ ላሳያችሁ የድሮ የተሰራ ቤቶች ወይ ደግሞ መና ዱር ደረገሜ ይችላል akkuma inni jirutti manneen kun bara 1944 dura kan dalagametti fakkaata. በጣም በቃ ዘመነ ዱር አቀርብት አጎራ ጉንስ ይችላል አረቢያችሁ ጥንታዊ ከተማ ወይ ደግሞ በራ ዱር ይችላል። እስኪ የሆነ ነገር ላሳያችሁ። አስመዲን በር አስመዲን በር ወይ ደግሞ እስኪ ጀጎልን እስኪ እንደዚህ ላሳያችሁ።